Hello, Archie. Again, is Mara Varfaya that Tolole. Bonale Baterov get a Genesilamo. Bonilla, you deputy. Amo Akinjibata and Janano, Jibano Malea, Kuyamana, give a Canalen was in. Lie you, Jen. Again, is a Mara, lie or Riture, and let him all of Nankage, Lazis and Badin. Yakana. Ah, Male Harade Mujir. Harade Mujir, and Fagoti in Tilafum Hazel. Amma yoo qommi namaa tolti callaa eegatanii homaa tolchuu hin danda'anii waan tokkollee tolchuu hin danda'anii yoo akkasii falli tokkochi jirmaan hatum deemtu jarra you gotta try itti gamuu maal taaki dandeetu obboleessa kiyyeefin jedhe akkasiin duuba mallee akara deemu jiru waan kan tolchuu jiru sareeleen tulleen asii walaati baajaajiin tulleen hin asiiyyiti na jeequu jiranii. Baay'ee jeeqamuu jira garuu maal gochuu danda'a dirqama koo ba'achuun qaba yaad jedhuun itti fufuu jira itti dabrdoo akkanarra yaad gabaabaa yaad baay'ee gabaabaa yaaddi qasa jechuuf wanni sunillee immoo yaadi gabaabaan sun maali waan akka garta biyyittii. Wanni kun yeroo baay'ee sammuu koo keessa deddeebiti qalbii koo keessa deddeebiti jettaani waan dhiyeenya qalbitii kee deddeebi'amu ta'ee jira waan akkasiiti duuba wanni sunini maayyoo jettanii gaafattanii wanni sunini jecha afaan Ingilishii hedduu jiraan isiniin gadi dhiyaatu. Galati baraasa uummatiin tokko lam jennee barachuuma jira. Duub jechuun sun keessa kaanini akka malee jibbu. Jedhe garte. Jedhe akkas lafaatti fufe. Fulaan deem raasaa eegaa waan kanumatti laf balleessu jirin seena. Raasa keessatti natural raasa. Yaa. Akkas duuba jechaan akka malee jibbu. Duuba jechaan akka malee jibbu. Akka gartee jechuun sun jibbaa lamtaadhinu beektaniini akka biyyattii waaqii cubbuu jibbu malee cubbichi hin jibbu waaqii cubbichi hin jibbu cubbuu jibbaa jedhan kaanii akkas duuba illee jechaaniiti gartee akka waan jechiisuun hin ibsu. Waan sun akkan jibbu jechii maayyoo jettan ammoo jechi sun brainwashing jecha jedhan sin takka dhageettanii namni iddoo laayyoo dhageettanse namni muummee hin qabne laayyoo dhagaye jechi brainwashing jedhu jecha mee akkuma inni qara gartee isa akkam jenna kana Ikhuma literally baanan ta'an gartee akkanumatti qajeelumatti kan ta'an iyyuu ati fudhatte laalte jecha lamaan walitti dhufu jecha lamaan brainii fi washing hin dhageettaniini mataa dhiqan mataa si dhiqan hin dhageettan brain washing oh my god waan akkuma jajjabduuti beek addunyaa ammaa Nami anin qalbinti herrega duuba akkama kan amtu jechuun wanni jechuun ibsu akkama kan amtu jedhee if gaafadhe gartee yosila wanni jenna boy like why would I allow somebody to wash my brain? I don't even allow anybody to wash my feet except Maarree malee akkas duuba gartee nami addunyaa ammaa dubbee waan suwwam dhugumaan jiraati biitii nam fuute mataa nam dhiqaa waan mataa kan keessa hin jirre gartee waan aaretti shikee kaawanii waan atiin beektu mataa irraa si dhiqanii balleessanii qulqulleessanii waan aaretti si kennan akkati waan aaretti sun dhugeeffattee finni nama jalteettee gartee waan biyyittii dhugeeffattee waan biyyittii dhaareffattu. Hin gartaa ayyuu. Atiin immoo
wanni matarra sidhiqan kaawaa waaqii waliin sidhaleefa dhugaafa matarra sidhiqan jaalalfa matarra sidhiqanii gartee waan qajeeltu hedduu matarra sidhiqan duuba addunyaa amma marroo biyyitii waan kana kum dhugaa midhaafattee ofuma mata nam dhiquu jirtuufi addunyaa tantaa kee jirta kaadhoo beekuu malta jecha kee dhiiroon dhageettanii waan kan namni beekuu biyyitii shaamuna guurrattee bisaallee waraabbattee ammaan takkuun mata nam dhiquu jiran ujiin nam gari siinu taanu mata nama kadhiqan hin dhageettanii eessatti akka afaan immoo wadaasa qofa beeka akkan duuba namiif hin beekne nami akkanuma mata isaa nami dhufe dhiqu ladduyi sun nami sun ladduyi gartee wanni siyaasa keessallee qabi jiruun ballitti namaa keessallee qabi nami akkanumatti dhugeeffatu mata isaa dhufeetti hin jijjiiru gartee nami mata isaa dhiqu nami sun hin jiru hin dhabaa hin dhageettaniin duuba akka mataa nam tokkolleetti as deebitee akka gosaalleetti nami biyyitii beekee warra Yuuroopii haa enlightenment maarree jedhan kan gartee warri sun akka malee qaroomeen warri sun akka malee qaroome warra sun immoo nami waan ifi herregee waan seena ifi herregee duuba haraa irjirtii isaatiif gosi isaallee irjirtuun hin barbaade karaa aartiitiin taanaan karaa teknooloojiitiin taanaan saayinsiin taanaan waan hin dhiyaanne wanni sun gartee hin dammaqnamii sidaamtii niqaata hilliina jettuun kaani nami hin dammaxa mataan si dammaqe jecha duub mataan nama dammaqu malee yoo mataan si rafuu jiraate gaargal guddaa kee jirti nam mataan isa rafuu jirammoo nami akkumaalee mataa isaa dhiquu danda'a brainwash everybody can come and wash your brain bro obboleessi dammaqe akkas duuba amma waan kan dedina biyyattii waan akkana tolchuu jirti obboleeyyan teenna ani amma filate deemullee fulaama naan tollellee naan tolle laayyuu bahe akkana nagaa waaqa heesolla horra bulaa deebana jechi ani jibbu jechi suni taane immoo indoctrination obboleessi xiyyaa nami waan barsiisuu hin danda'a waan waan akkana information namaa kennuu hin danda'a malee nami mataa nam dhiqu jechaan brainwash nam tolchu jechaan waan lafa hin jirre jechaa waan hin malii jechuu biyya akkasii itti herrega horra bulaa deebana nagaa waaqa heesolla.